بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Egaa har'a tafsiira keenya sagantaa tafsiira quraanaa walitti deebinee jirra. Alhamdulillah rabbil aalamiin. Sagantaan tafsiira quraanaa suuraa duhaadhaa bakka itti dhaabne irraa eegalla jechuudha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم والضحى suuraan kun suuraan kun sababa bu'eef zabana nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam waxyiin dura irratti buutu keessatti zabana kana keessa gaaf tokko nabi muhammad alayhi salaatu wassalaami akka dhukkubsatuu ta'e guyyoota muraasaaf dhukkubsatee jedhan. Nabiyyiin keenya hoggaa dhukkubsatu waxyiin itti dhufuu dhabdee guyyaa muraasaaf waxyiin itti dhufuu dhabdee jechuudha. Haga guyyaa 15 illee ni jedhanii akka Abdallaa ibn Abbaas faan jedhanitti guyyaa 15f waxyiin osoo itti hin dhufin turte. Yeroo san keessatti waxyiin wali dhaabbattee haala yeroo san jiru wajjiin awwala islaamaa gara islaaminaan dhufuudha waan taateef wali dhaabbattee haalaan jirti. Guyyaa 15f adda turraan dullattiin abaaramtuun takka Nabi Muhammaditti dhuftee alayhi salaatu wassalaami Ummi Jamiil Imra'atu Abii Lahab, jaartiin Abbaa Lahab dhufteeti Nabiyyii keenya xixxe jechuudha. Nabiyyii keenya xixxe sheyxaantichi si dhufu haati Jibriili jettuun san sheyxaantichi san si dhiisee mitiihii jetteen. Si dhufuu dhiisee idduu tana hafuura baafatte kaahii jetteen. Rabbiin si jibbee jiraa mitiihii jetteen. Akkasitti Rabbiin si qaallittummaan baalageen tun bakkayyutti maa gurbaa kana naanneessiti jeeti lola qaallittii saniitiif Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gartee gaa irratti deebisee suuraa kana buuse. Wadduhaa Rabbiin ni kakate yeroo barcaatiin hin kakadhaa jedhe. Yeroo duhaadhaatiin hin kakadha. Yeroo barcaadha yeroo oowwi gartee gaa ol fuudhamuuf deemu yeroo ganamnis achi deemee oowwi aduudhaa gartee gaa ol fuudhamuuf deemu kanaan hin kakadha. Walleyli idaa saja halkaniinin kakadha hoggaa dukkanaa'e halkan dukkanaa'eeniin kakadha jee rabbiin subhaanahu wa ta'ala ee rabbiin gartee gaa waan fedheen kakachuudhaaf dandeetii qabaani kakataani makluuqni gabroottan isaa kun rabbiin malee waan biraatiin kakachuu hin danda'an garuu rabbiin waan fedheen kakata yeroo duhaatiiniin kakadha Walleyli idaa sajaa halkan yeroo dukkanaaheetiinin kakadha maa wadda'aka waa sin dhiifne yaa Muhammadu maa wadda'aka waa sin dhiifne waa sin lakkifne rabbiin kee wamaa qala waa sillee hin jibbine rabbiin waa sin dhiifne sillee hin jibbine ni kijibdi qaallittiin. Ni kijibdi jeen Rabbiin. Warri isii fakkaatuu fi isiilleen ni kijibanii Rabbiin kee sin dhiifne sin jibbine walal aakhiratu ta beekuu qabdu aakhiraadhaatu kheyrun laka jechuudha siif caala walal aakhiratu aakhiraadhaatu kheyrun laka siif caala minal uulaa jechuudha jiruu duniyaa tanarra jiruu addunyaadhaa tana ta jerjertu ta duraa tana jiruu duraa tanarra walal aakhiratu jiruu boodaa san Jiruu boodaa saniitu khayrun laka siif caala minal uulaa jiruu ammaa tanarra jiruu duraa tanarra. Aakhiraadhaatu jannata aakhiratti argatan santu bashannana addunyaa kana tapha addunyaa kana kanarra caala jeen Rabbiin. Wala sawfa ganaadha sii kannuu ta'a. Wallaahi wuliidha sii kennuu ta'a rabbuka rabbiin kee wuliidha siif kenna fatarda jaalatuuf teessatis. Wuliidha rabbiin kee sii kennee fatarda atis jaalatuudha teessa. Godhii rabbii keetii waa hedduu sii godhuu taa'a atilleen ni jaalatta. Atilleen ni jaalatta. Godhii rabbii keetii san atilleen ni jaalatta. Alam yajidka Alam yajidka sa Rabbiin kee yaa Muhammad maaliif if dhaammottaa jeen godhii as duraatis Rabbiin hedduudhaan si biraa qabaa jeeti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabi Muhammaditti godhii isaa tana himatuudha jeen. Alam yajidka sa yaa Muhammadoo Rabbiin kee kun sin garre ati. Sa Rabbiin kee sin garre si quban qabuu bo si quba qabaa bar. Yatiiman si abbaan qabne si yataamaa ture tokko sin akka si quban qabu Rabbiin. If wallaalta ni dagattee bo gaaf sanuu Rabbiin bakkosumatti hin goone fa'aawa. Sin qubsiifneere gaafa ati yatiima abbaan kee osoo ati garaa jirtu osoo ati hin dhalatin dura bo abbaan kee sirraa du'e bar. Abbaa kee yoom takkaa agarta. Si abbaan kee hin dhalatin gartee osoo ati hin dhalatin abbaan kee si duraa du'ee yatiimummatti dhalattee barate. Ati akka abbaa nama abbaan qabne hoyi si gooneeree fa'aawaa abbaa kee adeera kee Abii Lahab bira Abii Lahab bira adeera kee Abii Xaalib bira sin qubsiifne duuba. Abii Xaalib adeera kee Abii Xaalib bira sin qubsiifne gaafa ati gartee gaa nama Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam haati gaafa inni dhalatu abbaan isaa osoo inni hin dhalatin irraa du'e. Haati isaa dhaltee yeroo gabaabduu keessatti irraa duute. Kana boodaan hoosiftuudhaatu guddise. Hoosiftuun erga guddistee booda bakka inni itti mataa qabatee jiraate akaakoo isaa Abdulmuxxalib bira. Abdulmuxxalib yeroo inni amata 7 fi 8 ga'u Abdulmuxxalib akaakoon isaadhaa kun du'e jedhan. Akaakoon isaa Abdulmuxxalib duunaan Abii Xaalib adeerri isaadhaa kun nabiyyii keenya sallallahu alaihi wasallam ofitti qabeeti guddise jechuudha. Kana Rabbiin gartee gaa godhii kana kanaa tanaan si biraa qabaa miti yoo. Si daa'imaa bar si abbaa malee dhalate abbaan kee si gartee gaa si garaa jiru du'ee bar sirraati. Wayii takka abbaa kee gartee jaanii bar. Fa'aawaa Rabbiin duuba sin qubsiifne takkaa'u sin maxxansine akaakoo kee Abdulmuxxalib bira sin qubsiifne boo. Inni fuudhee sin guddifne hanga amata 8. Eegas booda Abii Xaalib adeerri kee sin fudhanne. Wawajadaka sin agarre boo ati. Sin agarre. Wawajadaka sin garre daallan si wallaalaadha. Si wallaala. Ma'anaan irraan tana sitti daalli Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jallina itti fedhe kun nabiyyiin keenya osoo wahyiin itti dura dhufin ittiin dhufin durallee takkaa shirkiin dalayne jedhan. Takkaa shirkiin dalayne, khamriin dhuyne, rahiman murree, zulmiin beeku, kaa'inummaan qabu, akhlaaqa silaa gartee gaa faarfamaa ta'e hunda if keessaa qabaa jedhan osoo wahyiin ittiin dhufin durallee. Daallaan irraan tana bakka tana jedhameen kuni yaani wallaala sii gartee gaa humaan beeyne sii shari'aa takka hin beeyne sii quraana gartee gaa itti quraana tokkollee qabattee jala deemtu hin qabne jechuudha malee jallina gartee akka Abii Lahabii fi Abii Jahal sanfaa jallataadha jechuudha miti jedha. Haaya, wajadaka daallan, sii gartee gaa wallaalaa sin agarre, sii dagataa humaa takka hin beeyne. Fahada, duuba eega gartee gaa waxyii beekumsa si fidee, qaceelfama gartee gaa shari'aadhaa kana sitti kennee, fahada, sin qaceelchine. Hiya, sin qaceelchine, si jallataadhaa si arkee sin qaceelchine. Beekumsa si kennee sin barsiifne. Hiya, beekumsa si kennee karaa qaceelloodhaa sin barsiifne jeen. Wawajadaka caa'ilan, si hiyyeeysaa sin agarre. Wawajadaka, sin garree boo, caa'ilan, si hiyyeeysaa humaan qabne, si waa takka addunyaan qabne. Fa aqnaa, sin duroomsine bo, sin duroomsine. Gaafa ati waxyiin si dhuftu san keessatti ati addunyaa tam waa qabda? Khadiijaan isii boo, Rabbiin addunyuma isii tanan gartee gaa harka si qabeetuma boo ol sin qabne. Qabeenya gartee gaa obboleettii Khadiijaatiin gaachana kee taate akka tola sirratti hin oolle yaa Muhammado. Kana waan taateef amma yatiima, ilmaan gartee abbaan qabne, falaa taqar jechuudha, hin oofin jebboleeyso. Haayya, ilmaan abbaan qabne hin oofin, hin xixini, hin cinqini je, hin cinqin. Ilmaan abbaan qabne hin cinqin, hin gartee gaa hin miidhin jechuudha, zulmii irratti hin dalagin. Ilmaan abbaan qabne, yatiima tana hin cinqini, waan isaan hin dandeenyettis hin dirqini, hin dirqini, ba'aa irran kaahini. Waan masaa'ila, nama waa kadhatu, kadhataa, nama waa kadhatus, falaa tanhar, hin loliniin, hin loliniin. Takkaa'uu gartee gaammaan tana hin abaarin, yookaan gartee gaa hin oofin, deemasii falfala carraaqadheen fide akka namni gartee gaammaan tana namaan juusan oofaa hamtuu fokkottuu akkasiisan hin oofin, hin oofinii. Dhabaan kunilleen gartee gaa Rabbumaatu isa mude. Kanaafuu gartee gaa oofaa hamtuu san isaan hin oofiniya. Waammaa binicmatika, godhii Rabbii keetii, waammaa binicmatika, nicmaa Rabbii keetii, qananii Rabbiin kee sirratti tola oole hedduudha miree. Qananii Rabbii, nabiyyummaan irra caalaa nicmaati, amantiin Islaamaa irra caalaa nicmaati, uumaan gartee gaa qaceelloon tun irra caalaa nicmaati. Haayya, nicmaa Rabbii keetii tana, waammaa binicmati rabbika, godhii Rabbii keetii, fahaddis, hin dhoysiniitii odeeysiya. Nicmaa Rabbiin namaa kenne tana odeeysuun, Rabbiin waan akkanaan naa godhe, waan akkanaan naa godhe, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eegaa godhii kanaan na biraa qabaa jedhanii nicmaa Rabbii kana gartee gaabbuleessoo mul'isuun, gartee himuunis barbaachisaadha. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nicmaa namaa godhe kana, qananii isaa tana namarratti arkuu jaallata. Waan Rabbiin sii kenne dhoysitee osoo qabduu akka nama hin qabnee ta'uun hin gaarii mitiya. Ee, gartee gaammaan tana khuduucni xiqqeenya gartee gaa fokkisuu keessan seenuu jedhan. Nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam haalli yeroo qabus uffata bareedaa uffata, yeroo hin qabnes kanuma qabu san bareeffateeti haala irraa mul'atutti, nicmaa isaa tana gartee haala irraa mul'atutti fayyadama. Shari'aan Islaamaa tun gartee akkas jedhe: bakka deemtanitti, khuzuu ziinatakum cinda kulli masjidin, bakka uffata gartee keessan bareedaa uffadha jette shari'aan. Hoggaa salaataa bakka namaa walii qabamanitti nicmaa Rabbii keetii bakka gartee gaa teessoo namaa wali dhuftee kana keessatti mul'isuun barbaachisaadha jechuudha. Godhii Rabbii keetii, Rabbiin nicmaa isaa gabricha isaa irratti arkuudha jaalataa jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanaaf gartee gaa nicmaa Rabbii mul'isuun barbaachisaadha. Wammaa binicmati rabbika, nicmaa Rabbii keetii, waan Rabbiin keessii godhe, fahaddis, odeeysi, namatti himi jechuun godhii kana akkana Rabbiin nuu godhe ji'iti dubbadhu jechuudha. Suuraan har'aan tana, darsiin har'aan tanaa kana fakkaata. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.